Iftuu Nuuraallee Oromoon takka biran jirtu, nam takka biran jiru, kophaa isii siif Rabbi qofaa jira Iftuullee. Iftuu Nuuraa. Dhugaa Rabbi. Abshiru. Buddeenidha kana hunda kan nama godhu. Amma jiddumaanuu eega haasawuu kana nu hayyamte, mee takka gaafii takka qofa nuu deebisi. Nasraa, waa'ee jaalalaa irraa takka lama wal gaafanna. Nu hayyamtaa? Waa'ee jaalala irraa xiqqoo takka lama si gaafanna. Nu hayyamtaa? Bar jaalala kana sii hime reefuu, yoo dagachuu baattee ani guyyaan hin godhu ni dhufa. Gaafan tokko yookaan guyyaan hin argadhe OMN irratti hin godha. Guyyaan dhabe meediyaa nagiyoon akka uummanni Itoophiyaa silaa makii bakka inni godhe sanitti hin godha. Bakka nagiyoo Jimmaatti. Immoo nagiyoo. Okay, gurbaa dheeraa sanitti. Sii gala. Kanaafuu ati immoo miidiyaa xixiqqaa akka kiyyaa kanarratti hin gootu jechuudha. Okay. Hayyee, humaan Xiqqaa miti, qabu meediyaan bakka. kee guddaadha, ati nuuf guddaadha. Garuu si dura meediyaa sadiin naa dawwale sitti I know. himeen ture. So kanaaf I know, I know. Yaa. Maa rakkoon qabu, ani bare rakkoo irraan qabu, maaliifi Kabajamaa nama keenya, si rammee dinqisiifatu keenya. an nama si dinqisiifatu bakka guddaa yoo geesse nama siif gammadu, bakka guddaa, miidiyaa guddaa, BBC, Al Jazeera, CNN yookiin kanuma Oromoon qabdu, BBC Afaan Oromoo, VOA Afaan Oromoo, Oromiyaa TV, Itoophiyaa TV, kanneen irratti dhiyaattee gaafii fi deebii sii godhanii, hojiin tee sadarkaa biyyoolessaatti gorsi kee uummata bal'aa bira ga'ee ani nama sii gammadu waan gaarii jechuudha. Sanirraa Amma rakkoon qabu. Laalani, maqaa yayyaamuu meediyaa kana keessa hin seenu sitti himeen jira. Wallaahi Rabbiin narra gaadhaa, miidiyaan sadi na yaamee hin dide. Waan kanarratti, waan kana namni tokko osoo karaa deemu jiru bakka itti deemu san osoo hin dheene karaa ni deebi'a rammee. Hin deebi'u. Kaayyoo isaa hanga galmaan ga'u namni itti cichuu qaba kaayyoo Yoo irratti. karaa Kuni gorsa deemu jiraatte, deemtee bakka deemtu san dheeyxee waan san agartee, yoo argattees fudhattee, waan yookaan fudhachuu deemta yookaan laaluu deemta. Wanni laaluu dheeyxe san yookaan agartee deebita yookaan arguu dhabdee deebitaami. Dhugaa. Akkas na ta'in dubbachuu dide meediyaa irratti karaa osoo deemuu Nasraa karaan deemu. Amma baqa, thank you, thank you. Waan akkana goonu, Nasraa Oromoo Gursum, artistii jaalatamtuu fi beekamtuu, aktiivistiillee qabdu, sabboonummaallee qabdu, cimtuu, gaafii fi deebii xiqqoo waliin goonee, haga tokko gaafii teenya nu deebistee, akkasuma waan biraatillee nu ibsitee, barnoota onneellee nu kennitee, onnee keessa wanni hedduun akka jirtu, onneen tun hojii baay'ee akka hojjettu nu ibsitee, kanallee sirraa barannee, waan gaarii nu barsiiftee, kanumaan dubbii teenya goolabnaa. Guyyaa gaarii, halkan gaarii si haa ta'u, deebinee walitti dachaanaa, nagaan nu turii isin jedha. Akkami akkasitti? Galatooma rammee keenya, wallaahi jiruu gaarii si hawaa, umrii si haa dheeressu, muraada kee si haa guutu, waan ati yaaddee Amiin. olitti Rabbi si haa godhu, king. Amiin. Innaantee amiin jaa, billaa alaikum, nagaatti. Ciao. Ciao, ciao. Rammeen asuma dhufee abraa godaanaa natti ta'uudha. Abraa godaanaa kadachi guqotuu kee gubbaa ta'us gubbumaa gaxee galu bashashak godhee gabbu. Yoo jalaan laalatees jalumaan ol bahee gubbaan bahu. Yoo achoo as laalates akkanuma seenee keessa ta'u. Sanuma natti hin taane rammeen. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. So, Oromoo koo, akkam jirtu sa isin? Nagaumaa? Dubbii ofirraa gartee jabaa jabduudhaati. Yaa, beekama gaafa. Ijoollee wajjin lagan bu'anii bari, yoo laga bu'an ammoo bakka ijoolleen dhoqqee taphattu hin dhaqan. Ani akkasittiin firaa laala waa hedduu. Ijoollee wajjin yoo laga deeyte, ijoolleen yookaan dhoqqee si taphachistee biyya si dibdee huccuu sirra najisti, yookaan bishaan sirra naqxee huccuu sirra jistee qabbanaan si hollachiisti, yookaan bishaan booreessiteeti hanga ati bishaan xareeydee bishaan biraa maddisiistu lagara si tursiistee yeroo sirraa dabarsiti, waa hedduudha. Kanaaf ijoollee wajjin guddadhee, ijoolleen boodaan dhalattellee. Ka'umaan tiyya guddistu akkatti guddistuun argee, manguddoo gurguddoo gandaa, hayyuu damiina gandaa faa, abbaa bokkuu faa, kanneen jalatti hin guddadhe. Ammas gorsa gurguddaa tokko dhaggeeffachaa, haasawa gurguddaa manguddoon caayaa teessee walii dabarsitu ture. San malettis na azyaamee abbaa guddaan kiyya tokko damiina na gorsuu ture. Ani akkeettu akka ijoo abbaa guddaan kiyya tokko, ijji gaara kana duubatti waafirraan agarree san ijaa miti, ija mutaaniif keessaa guuran, ija qaraaniif keessaa baasanii ija abbaa guddaan kiyya tokko beek naan jee. Yeroon akkana jedhu, ijji gaara duuba achi ilaalteen agartuu beeki gaa naan jaa. Nasraa, wanti waa harkaa ayiliidhaa. Namni tokko oguu haasawa tokko lafaa kaase, maaliif akka haasawni san deemu xinxiltee dura beekuu qabdaa jee. Gowwaa taatee ijaanin gaara duuba waa harka jettee dhaabbattee fagoo achi ilaalin naan jaa. Wallaahi Rabbi rahmataa godhuufi. So waan akkasaniiti. Shanyiifillee Afran Qalloo ilmaan dagaatiif, ani daga keessa jaarsoodha. Jaarsoo keessa warra dhanqaati. Akkuma yeroo tokko tokko maas keessatti Oromoon jettu, heera jaarsoo murtee waatutti hafeettee ganaa deebiteen dubbatinii jaan. Because manguddoon teenya sani hayyuudha. Manguddoon teenya san jechuun jaarsoon san. Ammas ibiddi kiyya jilbina irraa dhaladhe warra dhanqaati. Qaroominaa fi aqlii, qabeenya, beekumsa warra dhanqaa jaanii dubbatan. Warra sangaa tokko karra shanan adareetti gurguree warri dhanqaa jaanii seenaa keessa dubbatan yeroo hedduu manguddoon. Gaafadhaa. Bakka kana irraanfatinaa, ani shanyiinti warra dhanqaati. Qaroominaa fi hayyoomina beekumsa keessaa warri dhanqaa sangaa tokko magaalaa Harar karra shan qabdi adareen. Adareen yookaan Harar karra shan qabdi. Karra shan jechuun hulaa shan jechuudha. Hulaa shan. Asiinis hulaadhaan seenta, asiinis hulaani seenta, asiinis hulaani seenta, asiinis hulaani seenta. Shani, hulaa shanan kanatti sangaa tokko warri dhanqaa gurgure. Dubbii lafa jirtu isin himtu hin jira. Tan enjoyitii miti, tan qoosaatii miti, yookaan tan kijibaatii miti. Dubbii hayyuunis beeku, kan namni Oromoo beeku, kan dubbii seenaa galme seenaa keessa jirtuun isinitti himaa jira. So, ifaarsuuf hin jedhu, dhugaa jirtu waan isinitti himu jiruu fi ani intala Booranaaf Bareentooti. Intala Bareentooti. Isinii gala, intala warra Afran Qallooti. Afran Qalloo keessa intala Dagaati. Daga keessa intala Jaarsooti. Jaarsoo keessa intala warra Dhanqaati ani. Isinii gala, Dhanqa keessa intala warra Nyaa'aati. Oromoo. Isinii galee, jilba kiyyaan isinii himu jira. Hanga aadan biyyatti yoo barbaaddan isiniin himaa. So maaliin jechuu barbaade, hedduu hedduu ammaan hedduu dubbachuu eegale malee, angaafa duraa hedduun dhaggeeffachaa guddadhe. Waaniin hanga dur dhaggeeffachaa guddadhe san amma yoon hin dubbanne seenaatu na gaafata. Waaniin beeku, waaniin dhagee takka yoon ifin dhaloota na boodaa xiqqaattuu guddattuu hin himne seenaan na gaafata. Dhalachuun kiyyallee maali hiikaan qabu? Akka buqqee afaan cufattee yoo teesse, waan beektu takka yoo namaaf hin dhaabne, ati bu'aan qabdu beeka. Dhaloota ooluu si irra jiraati. Yoo dhaloota si boodaati ati faayidaan hambisne jechuudha. Fakkeenya yoo hin taane jechuudha. Dhalootumarraa'uu hafuutu irra jira. Abalu dhalaadhaa maa dubbatti warra ja'u jira. Abalu dhalaadhaa maa haasoyti warra ja'u jira. Abalu shamaraa maa dubbatti? Waan beeytu dhiiraa dhalaan qabdu barsiisi. Dhaloota si boodaatiif ayaa hambisii deema. Kallattii si. Mijatetti kallattii dandeessutti. Ani intala akka warra intala warra nugusaattiin arra sireera taa'ee waa isin himu jira. Dadhabee kaniin dhufee walaa kaniin rafuu deemu. Raachee fa'aa garaa rifadhee gad seene. So yaa Oromoo koo, akkasii gubbaa wal argina malee keessa kana waliin beeynu. Meediyaa kanaatu nama xiqqaa fi guddaa hunda wal qixxeessa. Isinii galee waan akkasaniiti seenaa dhaabbataa isinii fi lafa kaayaan akka Nasraatti abshir jaame. Nasruma akka ciistee live isin haasoftu qofa osoo hin ta'in, seenaa dhaabbataa isinii dhiiseetiin du'aani. Quba qabaadhaa. Anummaan. Namoota isaan kaayan maal? Galatooma, galatooma. Ee, kunooti aboo. Alhamdulillah ya Rabbi. Maqaa Islaamaa baadhatte. Waan tokko namni dhufee ulaa irraa banan jiru wallaahi. Alhamdulillah was. Alhamdulillah Rabbil Alamin. Anuu siif jira. Eessa jirta yaaboo? Eessa jirta? Ani amma qulfii tumeetiin qulfii abba sadiin qabaami. Qulfii takka nama kanneetiin intala takka jira wallaa kiyya kana, warra isiin warra Ameerikaati. Ameerikaa North Ameerikaadha. Ameerikaa karaa kibbaa warra gurraacha, Ameerikaa gurraacha. Akkinin je'uun abbaa manaa keelii fi jira. Itti kannee akkinin jeen, intalaan yoon sa'a 24 silkii siin bilbilin, adaraa rabbi kottu mana narraa banii na laaliin jeen intala sanii. Dhugaa rabbi bilbila warra keenyaatti kannee. Intalti kanaan jette, ani afaan biyya keessanii hin beeku, akkamiin jaan. Sinii galee? Nasraa teenya, maaf garaa koo balleessa? Wallaahi narraa dhuga, warra balkaa ba'u maqaa rabbiin jooyi godhaan jiru, qosaa godhaan jiru. Wallaahi laaziim. Wallaahi qosaa godhaan jiru bar. Yoon jeen zaa 24.